agartuu sababa bal'aa qaroo nu jalaa jaamte ifaa gaafa dukkanaa dungoo nu jalaa dhaamte gaafan waa'ee kee yaadu nan dadhaba miira koo maal jedhee jalqaburee anaa nyaatu dhiira koo as nuuf deebita seenee nutoo ilaallaa karaa waggaa lama maaf turte nutti jabaattee garaa sabna soo yaada keetiin boo'uu imimmaan cobsee kee garaan akkamittiin waggaa lamaaf nu obsee yoo tarii gama ceeteef nu si eegnaam gamanaa biyyan deebine deemtee nutti mimee namanaa beellama nu qabsiiftee nuun jechuuf maal mallisaa faana kee dhabamsiiftee maaf filatte callisaa halkanitti gaaf sanaa gaaf nu manaa baatu ni beekta turee tarii sabaa fakkaarsaa taatu biyyan hin gallen deema achiin argadhu silkii nagaatti yaa ilmaan koo wabii giiftiif hin milkii yaadni jaalala keessan osoo akkaannaaf gamuu obsa siniif haalaatu walin agarru lamuu danda'ee nan deebisu iyyee maraatus biyyuu yaa haadha ilmaan kootii egaa nagaatti kiyyuu jettee geggeessiteetta ilmaan keef haadha manaa halkanitti gaafasii yoo manaa baatu sana harmee fi abbaa kan kee hundeessaa fi guddattu nagaatti dhaammatteetta maatii kan kee hundattu moo jarris akka tasaa of biraa si dhabanii gadda bara baraatiin naasuun onnee cabanii umurii siif kadhataa du'a kan kee dhageessee akkam taatiree yoona garaan harmee si deessee naguma biraa baate isheen odeessee ciiftii akkam haa ta'u garaan haadha wabii fi giiftii ilmaan kan kee kichuu dhungattee haammattee gaarii tureeyyuum hacee osoo nagaa dhaammattee garuu ati nutti himteetta yoos nutus hin hubanne erga of biraa si dhabnee nuuf galee guggubanne bishaan baaroo dhiqdiqaa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa biliqaa gaafa duutuun beekanii akkuma jettee turte duraan tilmaamtee ati akka tasaa lubbuu kee saba keef baafte gatii dukkana da'eeffatee harki dabaa fi cubbuu gara jabina hamaa si galaafatte lubbuu atoo ummata keetiif gaaraa fi goda buuta badii tokko maleessaa hacee akkamiin duuta har'allee abjuun seeyaa anoo du'a keen shakkaa jirtuu nuun hin jettuuree hace dhuftee gaaf takka burqaa keetu mirgisaa bara baraan hin bu'u hace duuta hin jedhu eeyyee gootni hin du'u gootni lammiif dhalate saba isaaf lubbuu laata maqaatu biyyee oli bara baraan jiraata atis goota hordoftee xurree goototaa dhaalte saba keef wareegamtee jiraadu irra caalte hace ati hin duune saba keef taate aarsaa seenaa hin duune qabda dhalootatu si faarsa gootummaan oromummaa osoo qabaate bifa suma akka fakkaatu hunda keenyaaf ifa seenaa gola dhokate soqxee golaa baafteetta faajjii tokkummaa sabaa addunyaatti ol kaafteetta dhugaa sabaa dubbattee sirbitee geggeerartee fira kee onnachiiftee diina immoo wewweerartee seenaan ati dalagde adadan qabu dhuma hojii hin duune qabda jiraataa bara kuma dhiibbaan isatti cimee gammachuunis lagatu sabnati wareegamteef sin daganne hin dagatu gungummii garaa keenyaa fuularraa nu hubattee ati dungoo nuuf taatee ofii keetiif gubatte seenaa kee barreessina yoo dadhabnellee sirbuu galfata kee baadhanna goonka hin nyaannu irbuu oolee bubbulus tarii mijachuu didee haalli dhalootnati oomishte kaayyoo kee galmaan ga'uuf sirkaa fuudheera baalli dukkana dahatanii sirratti bobba'anii warra gara jabinaan xobbeessi xobba'anii haqa dhiiga qulqulluu ni kaffalchiif nagatii siidaa nu keessaa qabda hacee hin duune ati gootummaa kee lallabna seenaa keetiin dhaadanna waggaa lakkoofnee miti nu yoomuu si yaadanna yaadannoo Haacaaluu Hundeessaa waggaa lammaffaaf Riyaad Raayaatiin